Xiqqishuma siin namni adaba namatti wanni hin jiru ta'uufis hin dhaabbata. Naannoo irraa deem yeroo sanatti illee qaata kabajaa si godhaan. Nan sukkuumin deem. Nan sukkuumin. Iddoo miidhamni si iddoo miidhamni. Deema rakkoon qabu narraa deema bakkaan narraa deema. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e. Dhiifama tole naatu balleesse bakka miila si yaasu. Rakkoon qabu bakka. Yoo hin danda'amu ta'ee hin deemna bakka mana hakimiitii si deemna. Akkana qabame. Narraa deema ammaan na laaluu deemta sina na yala gachichiiftanii. Hin barbaadu deem bakka. Maal laala maaltu maal laalamu maaltu jira miila si soonee. Bakka hin barbaadu narraa. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Oshee Maan, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Fayyaa akka taatan abdii guddaa qabna. Akkuma argitan har'a jechuudha duraa duuba fuuldura keenyatti haalaan bareennee miidhagnee, nu caala immoo sirni miidhagee jechuudha. Giiftii duukaa jechuudha maqaa ishee, I think Roozaa. Yes. Roozaa faa waliin taanee baay'annee akkuma argitan jechuudha sagantaa wayii qopheessinee jira. Sagantichi maal akka ta'e immoo Roozishaa. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftootaaf kabajamtoota keenya hundi keessanuu, akkasuma warri amantii biraallee ashamaa harka fuunee isiniin jecha. Hadda ammootu akka akkanumatti nu argitan kanatti wanni isin hadha arguuf deemtanii waan addaati jedhe yaada, inshaallah ta'ee rabbiitini. Qophiin kuni kanallee jennee isinitti hin himnu. Garuu surpriseiin kun surpriseii addaati kan mul'in itti nu jette nama dhaabbachuu hin danda'u. Walumaa galattuu jalaan hicume kan hidhadhee dhaabbachuu jira akka isin amma argitan. Kana qopheessini garana deemuu garas deemuu hojii tokko nu dadhabsiisa. agarsiiseetiin hin jira. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota keenyaa, mee hanga warri hafillee salaama isin naa jiru duubaan waan itti hafee wajjumaan isinidha. Hayee yeroo san dhiifama yoo ansi ture jechuun qabu dhugaa. Dhiifama guddaa garuu wallahi isa ture jechuun maa hin qabu iyyuu nagaa isin gaafachuu hin qabu. Hordoftoonni Oshee Maan asumarraan akkam nagaa jirtu isiniin jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf qophii akkanaa kana sana naan jenne akka dingataa dhufeetaniin innaa gara gibbii seenutti haala kanaan kan uffataa faa godhaniitti dhugaa akka waan cidha wayii jiru natti fakkaatan gara Maaltu beeka? Irraa gati irraa ga'e hundumattuu isin wajjin waan hundumaa agarraa, isinillee asumarraan akka sirriitti nu hordoftan abdii isinirraa qaba. Asirraa namattaan dabarsa kan kun. Kunoo gadi jennee kennineera. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa? Jirra jirtuu, baga jiraattanii. Maashaallah, tabaarakallah, hedduutu akka namatti tola. Qophii addaa qopheessinee jirra. Qophiin kun eenyuuf qophaa'e, maaliif akka qophaa'e kan waliin agarru tahaa jechuudha. Oosheen yookaan jaartii biraa itti fuuna fa'a. Lakkisii sanii miti. Reef tana garuu ati waa hedduu nyaatte as keessatti. Ani moo? Kaameraan si qabuun oolu. Osoo waan tokko sirra wanni hunduu Nan himin kaatee osoo kaameraan nan himin ati na himuu deemtaa bara. Eeyyee, amma salphattaa godhi. Akkasiitii maraafuyyuu hanganuma qophii kennaatti nu wajjin turaa isiniin jennaa. Sagantaan kun sagantaa maalii akka tahe Sagantaa hedduu takka bareedaadha. Kunoo mee ilaala, kunoo akkuma argitan kaameraalee agarsiisi kunoo kaameramaan. akkuma argitu kaameramaan kennu kunoo akkuma argitanii kana bichaa xiiqoo bichaan seena. Maashaallah, tabaarakallah, aynata hedduu takka nama bareeduni. Garuu warra kana tolche illee hedduu takka garuu qunneefi jira. Baay'ee takka diikorri isaanii ni tola jedhee yaada. Hedduu takka nama bareeda, maashaallah. Garaagaraatiin qophaa'ee jira jechuudha. Garuu gaafa kana argan Maal jenna? Duydi isaanii cituu hin oolu jedhee yaada nama warri itti dhufuu deemu. Warri itti dhufuu deemu Warri itti jechuudha. dhufuu deemu duydi isaanii cituu hin oolu. Hordoftoota kabajamtoota keenyaa, hedduu takka dasinu jedheetiin hin jira. Isinillee akka dasisin jedhu abdii guddaan qabna jechuudha. Garuu lubbuun tun giddima bira na dhaabbataa jirti. Nyaanni nyaanni si godhaa jiraa? Lubbuun tun giddima bira na dhaabbachuu jirti. Kaqara Kanaafuu dhaabattee nyaattee yuusii gahaa dhaabbadhu kaatee amma. Siman nyaatee yaabbuleetti yaada akkan maal ofuma tama ofii nyaata nyaata naa nyaata taa'ee latti wal tumnee wanni kun bada. Harkarraa akkana godhe malee ani. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenyaa, qophiin kun qophaa'uu deemaa, qopheessaa waan akkanaa dalagaa jedhamee nutti bilbilame. Garuu maaliif akka wanni kun qophaa'utti jiru nuuf hin galle, mamii guddaa natti ta'ee jira. Ani amma orga waa'ee kana dhagee maal jechuun wanni kun bakka. Anallee shakkii Mataan addaa wayiitu dhukkubuu na jira. keessa uumamee oosheen jaartii biraa fuudhuu hedamoo akkam ka jedhu. Mana ooshee jirra garuu akkuma argitanitti. Oosheen jaartii biraa fuudhuu hedaachuun oolu. Ani garaan akkana na rifachuu jira, maal abboo osoo isiin sun jirtu wayyaa damamaa asii ajjeesna malee. Aara hin dhiisnu. Waan akkasii immoo Haara hin dhiisnu, haadha ilmoo isaa haadeeffatu malee jaartii biraa akka inni fuudhu hin hayyamnu, garuu ani immoo shakkee jira, keessi kiyya na Anillee shakkee baay'ee jira. takkee shakkee jira, garuu diikooriin kuni gaafa sargiitiif akkana qophaa'a malee gaafa wanniitiif akkanatti hin qophaa'u jedhee yaadaan diikooriin kun Moo jechuudha. jaartii isaa san galfachuu deema laata? Isii isin galfachuu deemaa tarsaatu argitan Beekama gaagee. jechuun ni si kaatii. Akkasii ani diikoorii kana saada. Mee diikoorii kana wayitii sargii malee waan akkanaan tolchama garuu. Namni surprise maa afuufa minaamin godha kaa, kun sargiidha. Kun sargi akka sargiitti Yaa qophaa'ee obboleettiitti yanuullee uffata aadaa miizee nu godhu dinna. Dhugattuu akkas ta'etti. Akkasi. Immaa kun shakkii ni hin oolamtu. Kanaafuu hanga xumuraan nu faana tura isiniin jenna. Egaa waan kana harka caalu isaa, especially diikoorii isa kanaas dabalatee akkuma viidiyoo jalqabaa irratti gartan jechuudha. Baay'ee Baay'ee guddaa galatoomaadha. Hunda isaahuu jechuudha. Haadha manaa kiyya wajjin kan nuti hojjenne, asumaani tarii hojii yoo jiraate heloo kan nuun jettan isiniin jenna. Irraa bu'a dubbiidha garuu Roozaan faantu tuqanii jiranii amma danda'ame wayiidha jechuudha. Ani poolisiirraa bilbilli akkasii namatti bilbilamaan argeen beeku kana dura jechuudha, Roozaa teenya. Poolisiirraa. Gaafa gattaa'e. Yara bismillah, rifadhe an poolisii sodaadhaan, hidhama sodaadhaan jiru addunyaa nurra. Kaleessuma naa bilbilame, ka'ii jedhame, an sagantaa qopheessii jedhame, ifa naan taane maaltu akka qophaa'u. Nuti maaliif akkasuma akka hin jaan garuu hin beeknu qophaa'u, kaanu poolisiin haala kan bilbile. Lakki, ajaja poolisii fakkaataa Akkasuma bismillah dugda nu kotte waan bilaasha bishaan hin jiru firiijii keessa jiru. Bishaan si qabu. Na oowwe. Egaa kanaaf jechuudha waan akkasii sirna sana keessatti beekaa jechuudha. Ka'ii jedhamee. Isaanii Garuu maal inni jedha garuu nama dhiba. Waan adda ba'e isin waan beektan jira? Hin beeknu Moo isin tulleedha. prank nu gochaa jirtu isin Wallaahi mataan waan keessan? takka hin beeknu dhaqaatumaan nu ijaan malee waan takka hin beeknu waan akkanaan dhaqaati namni nu jedhu bilbile malee. Hin beeknu. Ani garuu shakkii guddaan isinirraa qaba maaliif yeroo san. Dhugaa, Amma ilaala akkanatti bareedanii tottolanii faayamanii sirna otoo hin beekne dhimma otoo hin beekne waa otoo adda hin baafatin uffata aadaa maaltu isin uffachiisa? Tolee. Uffata aadaa isaantu godhadhu godhadhaa siif isaadhaan godhadhaa na eegaa uffata aadaatiin nuun jedhe maaliif ree jennaani lakki hajumaa fi godhadhaa waan nuti isin hin jenne hin dhageettanii nuti waliin nyaanne waliin duune maal rakkoo qabanaaf jecha waan hin barbaadan hin taatan jennaan dhahinee uffata aadaa godhannee dhufne nuti. Ganaa waliin nyaanne waliin dhugne booda laaluu deemna. Ani garuu natti hin fakkaata. Waan waliin nyaannu waan waliin dhuynu ka wajjin nyaattan wajjin dhuydan san waan gad deebiftan na fakkaata. Ani maallee isa kun jira. Bataanumattuu qalabatii wayii kaa'amuu walitti jedha. Yaada moo natti fuudhuu jedhan illee fuudhee jira. Ati yoo akka. Ati fuutee jirta. Yeroo sanillee fuudhee jira. Naa dabaluu hedduun Ara hin Afoon dabalatin. eeyyamamaa? Jaarsi san teedha. Jaarsi san teetu si geetti mashaallaa. Lakki tarii jedheeti bar na shakkisiisee bar waanuma kanatu. Zabanni ammaa kun shakkisiisaadha namni lama lama dabalachuu jammaree jira. Akkasii hin ulfaata. Garamitti Dubbadhu fudhan? wallaa. Kana akka xumuraan nu faana tura waan taaneen isinitti deebinama jennaan. Akka. Ayya. Roozishaa. Wayii. Waan jettu qabdaare. Wanni jedhu ganaa waa hedduu nu eeggata dalagaa baay'ee nu eeggata ammallee hin dadhabneetiin hin jirra haganuma jidduu jidduudhaan dhufneetiin bakka isin dudubbisnee gara hojii keenyatti deebineenna hanga xumuraan nu faana tura garuu wanni argaa jirru hedduun garaa na rifachuu jira. Garaa kiyya. Mee isinillee itti fufaa. Hayyee yeroo Hojiin akkamii isaan eegala. amma akka achi Dhugaa ilaaltutti dubbachuudhaaf nullee akkuma amma Roozaan jettetti jechaadha. Wanta irraa beeknu dhugaa wanta takka illee hin qabnu jechaadha waa'ee qophii kanaati. Garuu kottaa egaa abbaan nuun jedhe wanta gargaaruu wanta batte batte jennuun nurraa eegamu waan ta'eef akka ri'aa tokkootitti kanumaaf kaannee dhufne. Isinillee asumarraan akka nu wajjin taatanii waan irra geenu hundumattuu akkaataa nuyi dalagaa keenyatti fufnaa. Isinillee akka nu duuba taatanii isinin jedhan asumarraan dhaamsi guyyaa kana bakka. Wanta irraa beeknu hin qabnu. Garuu dhiirri hin dhamasiiftu garuu ani yaadi guddaan baay'ee na siinii jira dhugaa rabbi dhiirri zamana kana keessa isin dhiifama jechuun kaa isinillee aartanillee dhiifama narraa ta'a jechuun kaa natti hin laallatina akka tasaatiin jechuun kaa Akkamitti wanni hin laallanne isinillee keessuma garuu mee? jirtanii dhiirri zamana ammaa hedduu takka ulfaatti. An amma garaan kiyya kun waan biraa waa baay'ee na yaadu jira. Rabbummaan keerii haa godhu malee yookaan inni kun yookaan waan wayii dhalaa biraa fidee an asuma ajjeesa kaayima dhiisaa ta biraa dhuftu san isii maaf jedhee osoo jaartiin isaa sun jechuudha. Osoo jaartiin isaa sun deessee isaa waliif finnee fi akkasitti hin galfadhee ta'u osoo ta biraa dhufte asumatti albema wayiin qopheeffadha hin argitanii isin qaba yeroo Eenyu maaliidhaaf ati dubartiidhaami? Irraa si qaba. Ati dubartiimi? Ani isa deeggara baqaa fuudhu. Eenyuun ajjeestaa? Inshallah jaarsi sa'aata 5 fuudhi. Roza ajjeesallee dhiisi. Ani isii san ka maaliif fuuti maa itti heerumti isiin osoo inni jaartii qabu ka argitu. Isa ajjeese jette si yaani. Har'a gara isaa gara kee isa ajjeesa bakka isiin ka janaajjatamtee itti dhufte ayyee qayyadee jira yoo hassaaba kiyyaa jechuudha. Egasii ajjeesuu taateeti. Normally akkam sitti fakkaate Roozishaa? Amma experience qaba mucaan kuni. Eenyu bunee dhiisee yeroo dheeraa booda kan isaan walitti deebi'aa jiranii. Mushurraadha. Mushurraadha. Dhugaadha. Eenyu maqaan ishii intala sana yaadachiisaa maqaa ishii na jala bade. Fatiyaa. Fatiyaa. Fatiyaa wajjin. Ana waa'ee Fatiyaa irratti hin kaasin. Abshira abshira qabi Maayii, daggaffa naa godhaa ishii. Waan ta'u. Kanaaf isii wajjinis waa tokko tokko jechaa turanii ani tarii har'aas indoom lama shakkaa jiru ani amma takka takka shakkuu jirtanii lama shakkaa Atillee dubbii fiddee asuma Akka anu ariifadhu waliin naan loliin jedhaniitti dubbii waliin finnaa sitti wal finna malee. Abshira. Hin jira akkasitti ta'an mana kaanii daa'ima wajjin ilaalaa jira gaaf tokko na tumee jira ni beeytanii micaa kana ni beeytanii jedhee yaada gaaf tokko ishee wajjin piraankii irra dalayne piraankii dalayne jechuudha. Gacallaa kaa. Mucaa kana jechuun guyyaa wayii viidiyoo wajjin dalaynee ture waggaa 2 dura akkanatti jechuudha. Seeraan numan tumu namni ooshan du'ee an du'ee giddi jalaa baane. Har'allee santu seenaan sun irra Akka deebi'amuu seenaan danda'a. inni akkana goona. Yaadadhee wanni. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kenna. Dhiirri hin amansiiftu rabbiin keerii haa godhu hundaafuyyuu rabbiin keerii haa godhu adda keerii nu agarsiisu jennee yaadna mee kanneen haa tottolchinu kaammaa Kan waan hafee itti adeemnu kabajamtoota hordoftoota Oshee maan nu duukaa bu'aa isiniin jenna. Waan hin xumuramiin baay'eetu jira waan nu hafu baay'eetu jira jechuudha. Hiriyyaan hiriyyaadhaaf gaachana. Nama hedduun illee dhufuuf jira. Eh. Nama hedduu jira. Amma ganaa silaa mana keessa jiranii nuti ala taa'aa waan akkana kan sirreessu jira. Eh. Namni baay'ee waan jiruuf kanaafuu hanga xumura nu faana tura. Isin jaalanna isin kabajnaa gara dalagaa keenyaatti mee. Waan Ayyee. tokko tokko haa goonu bakka. Hunduma isaayyuu fufudha. Ayyee, kabajamtoota hordoftoota. Jabaaddaa, jabaaddaa, isinirraa fuudhan wayii silaa bari qixxaa faa namaa fidaniyyuu, qixxaa faa namaa fidanii war silaa biddeena faa wayitti haamtu. Haamtu. Wayya alla dhaggeessan. Albeedhaan haamuu jira. Mee Rabbi isin dhiisaa, Rabbi jedha wayyummaati. Wayyi. Wayyi. Walla Rabbi isin hin dhiisu. Miila. Wayyummaati yaa miila. Suuta lafa dhooftee bara. Hin gufatte as biratti. Suuta suuta. Waay, ay, wayyummaa achi nan qabina, achi nan qabina, na dhukkubee kun kana bakka bakka. Suuta. Akkana godha, akkana godha. Ay, ay, bakka bakka bakka. Diriirsi miila kee. Ay, yummaati. Suuta. Akkam taate gaa? Mee ol ka'i, biraa ol ka'i. Mee ka'i, deddeebi, ka'i, deddeebi. Ka'i, ittiin ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i. Woop. Maal dalagaan mana keessa? Wayyummaati. Koo bakka ana fuudha. Suuta deem. Ana fuudha, ana fuudha bakka. Koo koo as teetta. Ana fuudha, afat na qabadhu. Bakka bakka bakka. Bakka nanis. Silkiin illee cabee jira. Silkiin isii illee cabe. Isan na qabe yaar, sintu kana hundaa'u na godhe iyyuu, situ na qabe. Ana maanta naa kimi na fide laal. Qalbii akkanaa kana dhiisi, marga qabi jettee natti kennite, asumaan na qabda, qalbii gootetti miila na qabdi, na cabe kaashii miila. Kun amma asitti lafa inni isan hin barbaadu, amma asitti yoo dhufee ittiin kan nama sukkuumi dhufe malee hin barbaadu, isatu na cabseen. Naa deebisee miila kiyya. Maaliin si godhe, maal maal? Ati miila na qabi laal, amma atuma miila na qabe Maal jira. qabi ol deemee siin jedhe baran. Maaliin siin Silkiin jedhe? cabee bar miilaa bootta. Miilli baga cabeyyuu silkii naa biti. Bakka. Ani maaliin godhe? Silkiin cabe kaa kunoo. Marga fuudhii deemee achi Silkii keessa laali siin jedhe kunoo. baran. Cabe kaa silkiin kunoo. Maal balleessiree ani maaliin Margi balleesse? miilli kiyyaa cabu silkii maa cabashi? Silkiilee si haa Soo bitu. marga qabii deemi jedhe malee maal Si binna, balleessiree? silkiilee si binna, Rooza. Ana mar bakka waliigala silkii kiyyallee, miilli kiyyallee ana qofin na qabu. Ani silkii maalitti? Isa miti bara. Silkii si binnaa gadhiisi. Silkii si binnaa, silkii yoo Maalitti beekaa waan akkana akkasii yaaddan? Akka maalii yaada, sitti miila na qabeetini. Haa, si miila sana qabu baatteetini. Marga ammaan ture baran. Qabnee mana yaalatti hin deemnu yookaan. Naan nan qabin haadha akka. Waan ittiin geessuun qabu, ani maaliin geessaan hin qabu, an qarshii waan isii ittiin mana yaalaa geessu. Eshi, miila mana Maaliin godhe? qabda? No, ani kan dura isiin beeku bara, kan turreerra erga viidiyoo wajjin hojjenne. Haayi. Hin beeku, ani nama akkana akka taatee iyyuu hin beeku. Waa'ee viidiyoo hojjechuu Lakki, isa miti bar. Homaan goone bar, marga fuudhiitii ol baasiin jedhee luka na qabdee jechaa Ati jirti. yuuka kaameraa waraabaa hartu kan irraa dhaabee osoo miilli kiyya akkana na dhukkubaa jiru kaameraa viidiyoo hin dalleeggatini. Yeroo isaan narraa deema Luka bu'aa. keetiin naa hoo miidhamte. Deemaa, na hidha, na hidha, na hidha, na deema, na hidha. Yeroo sana. Maqaa dhiisi, mana haakimii deemna. Niin deema. Ani waan Nutu isinirraa deema bakka. Maal maamaa nurraa deemna, maa dubartiin namarraa deema? Akkoo maaliin godha reen? Aboon dhageechaate, gurbaa. Hin jarjariiniti, mucayyoo miilli miidhamee jira, asumatti sukkuumnee fi asitti hin hafe. Yookaan Yeroo isaan bara isin kabajaa keessaniif haganaa dhaabbachuu jira. Akkas ulfaadhu, amma waan godhu. Yaa abba, yoomiin heerume, yoomiin ulfaayaan isaa Isaa kanatti. miti. Aboon miilli si tabalaa isaa miilli cabaa. Ulfaadhu naan jettaan duba, yoomiin ulfaaya, aan furdannaan borcidha malee kun ulfa sitti fakkaate. Dhaggeeffadhu siin jedhe. Ulfaayee ulfaa siin rabbii fi mucayyoon kana. Lakki, namni as biraa ol bahee Namni bakka kana tokko akkana adaba asii namatti akkana hin bahee kanarra ol bahee akkamii Anta caba lamroon namni? maal samaa Lafa dhahimee damma lafa dhahee. Kanarraatti namni akkamii caba jedhan, eessi ol bahee ol bahee? Ilma namaa mi'aati isaa. Ati qal'annaan dhaabbachuu dhabeessu. Qabnee fuuna achitti soba hiinaa kottu. Nan qabin, narraa deemi, nan qabin, narraa deemi. Waan isin ijoo dhaggeettani, ati sittuu kana na godhemi, sittuu asii osoo miila na qabu waatte an akkana ta'a. Fuudhii ol hin bahin siin jedhe, marga ol baasii siin jedhe, maaliin siin jedhe? Marga ol baasii maali, kana hunda yeroo natti feetate ani. Maal ati ijaan kee jedhe, maal waan si ga'u situ beekaa miila. Sitti fakkeessa malee inni sin darbinee kanas gufachiisee darbisa amma sirna. Isin amma maaliif reeshii maal Sirna namaa dhufne waan ta'eef. Sirna namaa ka dhufte hoo maal Miila si duba? haa hiinu, nu dhaggeeffadhu, miidhamtee baru mucoo. Amma si qabnee deemnee soba si hiina. Ati maa qalladde, maal dhaabatti na Ara laalta? maaliin qalladee, marga namaa ture bar. Akkasuma waan na gootu. Hayi. Xiqqishuma isin namni wanni hin jiru. Hayi. Nan qabinaa, na fida, na qabinaa abboo. Hin qalladdan isin, narraa gadhiisa boo. Uff. Gadhiisii, ani shamara dhiisi jedhe. Awaatti illee kaameraa achi dabarsee jechuudha, kaameraa kana jechuudha. Xiqqishuma isin namni adaba namatti wanni hin jiru ta'uuf hin dhaabbata. Naannaa irraa deem, yeroo sanatti illee qaata kabajaa si godhaan. Nan sukkuumin, deem. Hin sukkuumin. Nan sukkuumin. Afaan iddoo miidhamni si iddoo miidhamni. Deema, rakkoon qabu, narraa deema, bakkaan narraa deema. Tasgabbaa'e, tasgabbaa'e. Dhiifama, tole, naatu balleesse, bakka miila siyaasuu. Rakkoon qabu bakka. Yoo hin danda'amu ta'ee hin deemna, bakka mana hakimiitii si deemna. Akkana qabamee. Narraa deema, ammaan na yaaluu deemta, sina na yaala gachichiiftanii. Hin barbaadu, deem bakka. Maal laala, maaltu maal laalamu, maaltu jira miila si soonee. Bakka hin barbaadu, narraa deema. Na waxxarta kaa. Akkasii haa qabu akka sirraan bulu. Ammallee na cabsuun hin deemtanii narraa deemaan. Narraa deemaa yeroo sana narraa deeman. Uff. Lukkii wanti yoo Abbaa narraa deemaan achi. Uff. Dabaluu barbaadanii? Maalii dabalu? Maal dabalu? Maalitti dabalu? Sukkuumaa fi Deemaa isiin naa sukkumtu. Ana sukkuumaa fi Gara hojii keessanii deemaa bakka. Waan biraa dabaru. Olee yoo bule moo waan biraa haasuu deemti bara. Xiqqishuma sheemiin isin hin qabu osoo ilkaan narraa yaa'e ilkaan kana eenyuun na amma miliyoona meeqa qabee bari ilkaan narraa deemaa bakka narraa deemaa jira hin barbaadu. Dhaqi bishaan fide. Deem deem. Narraa deemaa na boo wallaahi billaahi piraaktis godhaa narraa. Waan haasaa jirtu Piraaktis hin godhu jira. Piraaktis hin godhu deema isin akkanuma nama fiddanii wallaahi billaahi isin silaawu. Guyyaa har'aatiin piraankii nama goota Roozii. Piraaktis hin godhu jira wallaahi. Dhugaa see okkolu jira. Ani isin jaanna xaqassee innaan akka biraankii taate beeketumaan itti fufe oolumaan. Bakka dhiifama. Nama waamte. Bakka dhiifama yoo ishee dhiifama. Ayyaa bakka dhiifama kaayu. Akka nu goota. Bakka dhiifama. Sirnatti jirra sana namaa dhufnee. Hooqammeesii naa hiiteersira. Chappaa haamnaa jennee hojiirra jirraa bara. Bakka dhiifama. Amma sa'aatii kanatti waan akkana Bakka ishee dhiifama Isaa kaawwata. miti bara sagantaa meeqa hojjetamuu deema sagantaa meeqa sa'aatii itti hojjennu kanaatti sa'aatiin meeqa amma? Bakka Isaan as ga'u jiru maalidha waan akkana? Bakka ishee dhiifama ayyee. Bakka dhiifama ishee dhiifama. Lakki no qoosni iddoo qaba baay'ee bakkuma baratanitti deebisaa waan akkasii. Bakka dhiifama jedhe Miti kaa. kaa hin taamu kaa akkas hin taamu sa'aatii ammaa kanatti mee hin qabnaa yeroo qabnaa. Ati dhiifama oo namni siin jee bakka dhiifama bira Dhiifama kutukaa. miti akkamii qoosamaa siin jedha. Piraankiyyuu mitiin okkolaa yoo nagga fiiyyuu barbaadde waan ammayyuu okkolaa yoo walumaa galattu na dhukkubaa yoo miilli hangaftaniyyuu. Hin taamu ani wanti ni dafaa ishee ariifadhaa tole. Bakka dhiifama ayyee.